Ni barbaachista. Yoo xiqqaate namni mormiif mataan kee walirra jiru, hafuura qabaattee namni honneen kee dhinkiiru, qilleensi gubataaf oksijiiniin si keessatti kan wal jijjiiru, ujummoon dhiiga kee tooraan qaamaaf nyaata kan hiru, jirta jechuudha. Jiruuf jiraachaa jirta. Waa malee har'a hin geenye, uumaaf ni barbaachifta. Akka nama jiruutti yaadi, abdii kuttee maachiista. Osoo gatii qabduu maa of rakasiista? Yoo xiqqaate namni mormiif mataan kee walirra jiru, hafuura qabaattee namni honneen kee dhinkiiru, qilleensa gubataaf oksijiiniin si keessatti kan wal jijjiiru, ujummoon dhiiga kee tooran qaamaaf nyaata kan hiru, jirta jechuudha. Jiruuf jiraachaa jirta. Waa malee har'a hin geenye, uumaaf ni barbaachista. Akka nama jiruutti yaadi. Abdii kuttee maaf ciista? Osoo gatii qabduu maa of rakasiista? Dammaqsi haamilee kee. Madda kee wajjin yeroo fudhu, sisirreeffadhu galma kee, keessa kee dhaggeeffadhu, eenyummaan namaa keessa, of wajjin yeroo qabaadhu. Uuman uumamaan ni dubbata, dhugaa miireeffadhu. Dhugaan mudhii yaadaa jabeessa, faca'uu qalbii baraara. Sammuudhafis ibsaadha, karaa namaaf sarara, beekumsaafis hundeedha, qorqalbii namaa qara. Xiyya galma qabudha, godoo sobaa ni hura. Dammaqsi haamilee kee. Madda kee wajjin yeroo fudhu, sisirreeffadhu galma kee, keessa kee dhaggeeffadhu, eenyummaan namaa keessa, of wajjin yeroo fudhu. Uuman uumamaan ni dubbata, dhugaa miireeffadhu. Dhugaan mudhii yaadaa jabeessa, faca'uu qalbii baraara, sammuudhafis ibsaadha, karaa namaaf sarara, beekumsaafis hundeedha, qorqalbii namaa qara. Xiyya galma qabudha, godoo soobaa ni hura. Kanaaf dhugaa waa'ee ofii kee beeki, kaayyoof mul'ata kee walitti hakeeki, waan dhageessuuf dubbattu filadhu, sammuu kee eegi. Waan gaariin duroomi, hamaadhaan immoo deegi. Malee barbaachisummaa kee gadi hin buusin, sammuu keetti waan hamaan kuusin, jiraatti boolla of hin buusin, waan hojjechuuf uumamte hin dhiisin, ni barbaachista, barbaachisummaa kee hin hir'isin. Galatooma, Abarraa Damseeti.